Hermeelladhaanii kana booda gammadduu ta'uu qabda. Garuu moo'ituu Abrashiinii kaffaasisuu yookiin gaddisiisuu hin qabdu. Kun immoo akeekkachiisa. Kaffaasisuu yoo osoo hin taane fuulli irratti baduu hin qabu. Maaliif jennaani Abrashii fayyaalessa namaati. Namaaf dhaabbachuu, namaaf gadduu malee nama ara hin beekne. Nama kamiyyuu nama wal qixxee ilaaluudha. Nama olitti nama ilaaluudha. Inni kanaafuu ani Abrashiin baay'een jaalladha, baay'een kabajaa. Inni anaafi hiriyaa koo bichaa osoo hin taane, obboleessa koo bichaa osoo hin taane, obboleessa olitti kanan isa ilaalu. Maaliif jennaani nama fayyaalessa jechaan isaan ibsu hin qabu. Kanaafuu moo'ituu Abrash gaddee arguu miti, fuulli isaa irratti gaddee arguu hin barbaadu. Gaafa nama tokko kadhattee jette ni dhiistaa, ni salacha'amtaa. Kanaafuu namoota baay'ee kadheen jira waan ta'eef salacha'ame. Innaa nagaa isiniif haa ta'u, anis jira galata Waaqayyoo, nagaan ni bira jiraata, isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii, sabskiraayib, sheer gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Innaa Amiiruunii dhufee jira. Dhufeetiin illee kan keessa gammachuu sirriitti qaba fakkaata. Innaa har'a Hermeellaa yaamee jira. Wanti ishee yaameef immoo wanta tokko fi wanta itti haasa'uu hin qaba, wanta akeekkachiisuu hin qaba, wanta ishee gammachiisus wanna itti himuu hin qaba jedhee. Innaa ani buttaajara natti fakkaata bakki isaa. Innaa ergan Addis Ababaa dhufee wantoota hundaa laalee garuu laalicha kiyyaa humnaa ol natti taananii kanan gara Addis Ababaa dhufe. Garuu moo'ituu Addis Ababaas dhufee wantoota tokko yoo sirraa'e jedhee yaaleen ture. Haa ta'u iyyuu malee wantoonni sirraa'e tokko illee hin jiru. Namoota baay'ee kadhattee yoo dadhabde kadhaan sun si salacha'a, si jibbisiisa. Kanaafuu moo'ituu wantoota baay'ee taasiseen ture. Garuu haa ta'u iyyuu malee hin danda'amne. Innaa gara faranjuu minaaminaatiin illee akkasuma dastaan akka jireenya keessa bahu minaamin waan baay'ee taasiseera. Garuu immoo haa ta'u iyyuu malee ruutaan dastaa jireenya ishee keessa baasuuf baay'ee gammadeera. Ruutaan akkanan turre. Maaliif jennaani nama miskiina wayii turte. Amma garuu haasofti isheetis wanti hunduu ishee ni jijjiirame. Maaliif akka jijjiiramte garuu naaf hin galle. Innaa waan natti hin tolleefi kanaafi. Innaa har'a moo'ituu waa'ee eenyu haasa'uu dhufe isinitti fakkaate, waa'ee Abrash obboleessa koo garraamii nama kufaatii namaa hin hawwine, nama hundaayyuu kaasuudhaaf bakka kufee kaasuudhaaf nama bakka guddaadhaan nama ga'uuf yaadu, akkasumas fayyaalessa jechaan isaan ibsu hin qabu. Jechootaan isaan ibsu baay'ee hanqata. Maaliif jennaan nama hiriyaa olitti obboleessa ta'e, obboleessaa olitti naaf ta'edha. Kanaafuu immoo Abrash miskiina. Namni kamiyyuu yoo attaalale yoo qabate ni qabatama. Maaliif jennaani Abrash miskiina waan ta'eef. Miskiina jechuun immoo gowwummaa isinitti fakkaatin fayyaalessa nama. Namni qabate ni qabata Abrashiin. Abrash jechuun wanta jechaan isaan ibsu hin qabu. Irra deddeebi'ee dhugaa rabbii jechaan isaan ibsu hin qabu jedhe. Garuu fayyaalessummaa isaa nuun argina asirratti jechuudha. Dhugaa fayyaalessa Abrash himatee dubbatee nama dubbiif hin baafanne jechuudha. Miidhamaa ta'eeyyuu dubbatee dubbii hin baafatu. Maaliif jennaan namni zimmitaan hoo miidhamuyyuu keessa ofiititti nama dubbatee baafachuu hin dandeenyedha inni. Innaa fayyaalummaan isaa hin beeksisa. Ganni ruutaan immoo dubbii qabdi. Dubbii ciniintee qabdi, dubbiin gallakkistu. Innaa kanaafuu Hermeellaa yaameen jira. Wanti guddaan ani yaameef wantaan ishee wajjin haasa'u sinuun argitan jedhee. Innaa Hermeelli shaanillee dhufnaan haala bareedaa tokko ta'ee nageenya wal gaafatanii. Innaa wanti hunduuyyuu wanta ta'aa jiru argaa jirta. Kanaafuu wanta ta'aa jiru kana keessatti waasiin jechuu barbaadennaan. Innaa sodaachaan dhufellee garuu na ciqiciqinnu jedhee yaadee Abrash immoo tana duratti akka nama gaarii taatee fi nama bashaasha wayii taate natti himee ture jetteeni. Innaa ani lakkii nama si ciqiciquu miti, nama si ciqiciquuyyuu ijaan arguuf fedhu.
nama si caqacaqayyuu ijaan arguuf fedhu. Ati nama waan meeqa keessa dabarsiteedha. Hanga gammachuu Abreeshiif jettee nama arrabsamtee nama gaditti ilaalamtee jechoon hin taane siin jedhame gadditee boossee sa'aatii kana geessidha. Sa'aatii kanatti immoo gammachuu si barbaachiseedha yaada. Gammachuu si barbaachiseedha yaada. Wanti hunduu yeroo qabaa. Maaliif jennaani yeroo baay'ee boossee yeroo baay'ee gadditee yeroo baay'ee arrabsamtee kanaafuu amma kabajamuus qabda. Bakka wanti hunduu sirraa'uu qaba jedhee yaada. Jedhee ishee yeroo yaallan gammaddee fuulli ishee aannanuma fakkaate ishee jechuudha. Aannanuma fakkaate. Hanga irraatti Abeelaa fi Burukiin ala nama ishee jajoo kan inni immoo itu nama ishee akkasittiin ol qabee haasa'u nama arganneefu baay'ee gammadde jechuudha. Inna as keessatti immoo wanta si akeekkachiisuu barbaadu akka nama tokkootti ani Abreeshin baay'een jaalladha baay'een kabaja. Abreesh jechuun hiriyyaa olii obboleessaa oliiti kan naaf ta'e. Kanaafuu immoo itu Abreesh gaddee yookaan kaffa'amee arguu hin barbaadu. Kanaaf immoo itu ati jabeessuu qabda anka bakka bu'uu qabdanna jechoon nuti jechuu barbaadde naaf gala. Garuu immoo itu hiriyaa akkana jechoota Abreeshin ibsitu si hanqachuun isaatu baay'ee na dinqe. Hiriyaa gaarii ta'uu keenatti agarsiise. Maaliif jennaan Abreesh hanga jaalattu hanga kabajju argisiisa. Jechuun isaan ibsitu dhabuun keetu jetteeni. Innaa kanaafuu Abreesh akka gudda'amuun barbaaduna ani kanaaf dhiisette. Kana naaf dhiisi. Abreeshin tasumaayyuu hin gudda'ani. Nan kabaa atuu jettee osoo hin taane ani inna jaalala kootitu. Kana innan jaaladhuufu isaan kabakkabuun naaf dirqamette. Innaa akkasin barbaadedheeni. Innaa kana boodatti sargii keessan nyaachuu qabna. Kana boodatti sargii keessan diggistanii nu nyaachisuu qabdanii. Wanti hunduu dhumuu qabaa. Jaarsoliin ergamtee maargaan waliin tidaarii keessa seenuu qabdanii jenna. Ati waa'ee tidaarii haasoftaa inni na amansiisaa waan jiru jenna. Shakkitaanaan jechuun ani gama kiyyaan gama koo shakku. Gama koo ani amanamtuudha jechuun Abreesh wanta dhibbatti qorxii godhee natti waan hin jirreefi sababa gara isaatiin malee gara kootiin rakkoon takka hin jiru jenna. Hundi anuuyyuu shimaagillee fideen dhufa. Maatiin Abreesh tokko hin jaallatu ishee kana. Inni immoo gini deemee yeroo ittaan diddee jennaan Abreeshin hirmeellaa fuudhe taanaan jechuudha. Maatiin Abreesh gara jedhanii qaban booddeenuma araaramu akkuma Ruutaa fi Abreeshii waliin jaalatan jaalachuu danda'u. Hin beekamu waan ta'eef jechuudha. Annaa haala saniin obboleettiin jedha. Hirmeellanii gammachuudhaan maraattee jechuudha. Hin gammadde. Dhugaatii bashaashanamaatiin bakka hin beeku. Gaafa sargii godhannee siimiin jettu tokkoffaan jettee Burukee fi Abeelayyuu dagatte. Edaa Burukee fi Abeelaniin jiran jette. Isaan bakka lammaffaa sadaffaa akkasillee ta'uu hin danda'ama rakkoon qabu jenna. Bakka rakkoon qabu hin danda'ama waliin jedhanii baay'ee tokkosuma. Hirmeellaan bakka keessuma gammachuun keessuma baate jechuudha. Ani waan hundaanuu itti wacii ta'ee jaalala ta'ee anka bakka bu'u ta'ee wanta hundaanuu ani qophiidhatte. Ani nama duubatti deebi'uu miti. Inni bichaan gara isaatiin qophaa'aa ta'u malee ani waan wacii jette sijjamar. Waciiyyuu na fixaa inni naa fuudhu malee jechuudha. Zabana dubartiin dhiira kadhattu Rabbi nu baasi. Annaa akkasii isiniin jedha. Viidiyoo kana laayikii, sabiskiraayib, sheer gochuun irraa fatina. Bye bye.